Baafadhaadha Luqaas boqonnaa 13 lakkoofsa 6 amma 9, Maatiyos 21 lakkoofsa 18 kama 23, Hosee boqonnaa 9 lakkoofsa 10, Yoel boqonnaa 1 lakkoofsa 7, Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 1 amma 4. Warri qabdan baafadhaa. Harka sagad qabadhaati maqaa Yesuus jedhame humni wangeelaa na harkatti jabaata malee jedha na harkatti laafu jedha ani jedha eenyummaa koo jedha macaafa namoo dhadha wangeela namoo dhadha jireenya koo jedha wangeela namoo isa jedha ani nama moodha jedha siniif haa ta'u macaafa ani kanumaaf na waame galanni waaqayyoo baaba waca duwwaa miti. Number 6. Then he told him parables. A man had a fig tree growing in vineyard, and he went to look for fruit on it, but did not find any. So he said to the man who took care of the vineyard, for 3 and even for 3 years now, I haven't been coming to look for fruit on him free. I haven't found any. Cut it down. Why should it use up the soil? Jesus Christos yero isanti mufakenya kanan isanti mejera. Kani nandubise macam Lukas. Lukas kuni kitabota wangeelota arfan keessa kitaabni baay'ee lallabu namatti ulfaatu kitaaba Luqaas maaliif jennaan nama baratee barraa'e isa afur qulqulluudhaan geggeeffame caala nama Yesuusin ijatti kan arge caala deebi'ee nama barreessuu danda'u isaan kan caala beekamtii guddaa nama qabu kan biraa doktora waan baratu qorachaa doktoradha. Yeroo waa'ee biqiltuu, yeroo waa'ee qonnaa, waa'ee biyyoo seeraan qorata. Wangeelaawiidha. Abbaa seenaati. Namni kun kennaa guddaa 5 nama qabu kana yeroo barreessu Luqaas jechuun akkuma hiika maqaasa ifeef jechuudha. Tagallaxillat. Ifeef jechuudha. For Luke, interpreting scripture is very easy. Because he is a matured spiritually and fleshly, he is a matured man. Nama baay'ee mi'aa, nama baay'ee kabajama, nama baay'ee barata. Macaafa qulqulluu, hafuura qulqulluudhaan yoo barraa'eyyuu beekumsi baay'ee barbaachisaa. Warri barreeffatan barreeffadhaa. Warri wangeela baatan immoo yaadannoo kennaa qabadhaa iskiriiptoo wajjin inni dhuftan jechuudha. Macaafa qulqulluu tokko hiikuudhaaf, macaafa qulqulluu tokko barsiisuudhaaf dhaggeeffadhaa. Nama macaafa qulqulluu barsiisurraa nama macaafa qulqulluu lallaburraa namni tokko macaafa qulqulluu hiikeen saba kana barsiisa yoo jedhe wantoonni afur wantoota 3 we get from interpreter of scripture 3 things. Namicha macaafa qulqulluu hiiku yookaan hiikturra ga'umsa 3 irraa barbaadamu. Nama sirriitti saba isaaf yaadu, nama sirriitti biyya isaaf yaadu, nama sirriitti Kiristoos hin jaalatu, nama sirriitti waldaa kiristaanaa kanaaf iddoo guddaa qabu yoo ta'e namichi tokko macaafa hiikee barsiisa jedhee jennaan yoo xiqqaate waan 3 irraa barbaadama jennee baranne kanaan dura yeroo sin barsiisu. Luqaas kuni ifeef jechuudha. Ifeef namicha macaafa qulqulluu hiikurraa ga'umsa beekaa barbaadama jennee 3. Tokko qualification of a spiritual mind. Ga'umsa jireenya afuuraa namni tokko ga'umsi jireenya afuuraasaa ammam gooftaa jaalataa, ammam waaqayyo bulee, ammam saba waaqayyo jaalataa, ammam afuurri waaqayyo itti fayyadamaa, namni kun ammam waamicha isaa kabajaa, ammam waaqayyoof gad bula jennee namicha kana qorachuudhaaf ga'umsa jireenya isaa qorachuun gaarii. Yeroo lallabu maal barbaada? Birrii barbaada moo waan ta'e barbaada moo faayidaa barbaada moo aangoo barbaada moo namichi kun waa'ee Kiristoos galeefiira. Yoo waa'ee Kiristoos galeefiira ta'e maal irraa barannaa? We learn from him the character of Christ.
amala Kiristoos irraa barannaa jechuudha. Amalli Kiristoos maayinni tokko ulfina Waaqayyo abbaa isa qixxeessu achumatti dhiisee nuuf jecha bifa garbummaa uffatee gadi bu'ee jedha. Amalli agalga'ee dhugaa tokko gad of deebisuu namaaf jedhee gad of deebisu akka namaatti jiraachuu akka ollaatti jiraachuu saba dhufeef sana gadi bu'ee jaalachuu firfii taasisuu dhiisuu amalli sun kun bilchina hafuuraa barsiisa. Namni tokko Waaqayyoof jedhee amala isaa kaneensaa ilaalcha isaa kaneensaa dhageettii isaa kaneensaa dhiiseera yoo ta'e ga'umsi hafuura isaatiin baay'ee murteessaadha. Erga dhufee cimatoo hin taane durumaa kaasee from the beginning eenyuma gooftaa amanuu kaasee baruma tajaajiluudhaan kaasee amma dhufee iddoo kana ga'utti achirraa kaasee bilchaachaa ture hin kufee taa'eenna namichi boru kufee hafa. Namni tokko ga'umsi hafuura isaa bilchaateera taanaan kufee ka'aan deemu. Addum jalqaba kaase cimaa ga'umsi jireenya hafuura isaatiin baay'ee murteessaadha. Lama qualification of education. Ga'umsa barnootaa. Namni tokko ani hafuura qulqulluurraan baradhee jechuu duwwaadhaan hin baratu gad taa'ee hin baratu gad teessee teoloojii baratu barumsa biyya lafaan baratu akaadaamikaaliin baratu jireenya irraa hin baratu ta'eennaan ga'umsi jireenya hafuura isaatii kan inni cimuu danda'u hafuura qulqulluu bichaan itoo hin taane. Hafuura qulqulluun tiksii nama barsiisa miti, seera nama barsiisa miti, seenaa nama barsiisa itoo hin taane hafuura qulqulluun waa'ee isa qulqulluu ta'e waa'ee Waaqayyoo bichaan. Aadaa qo'achuun akaadaamikaalii barachuun sooshaal laayifii barachuun murteessaadha. Kanaaf agalgaa'iin tokko guutuu ta'ee saba waaqayyoodhaaf ga'umsi beekumsaas murteessaadha. Inni sadaffaan qualification of intellectual mind. Dandeettii ga'umsa dandeettii uumamaa. Namoonni xayyaara hojjetan, namoonni ampuulii hojjetan, namoonni makiinaa hojjetan namoota baratan miti dur. Dandeettii uumamaatiin waa kallaquu danda'an. A person who created something. Waa uumutti warra hamanan. Waaqayyo waan taaraan jira. Waan takka tokko jira jedhanii dandeettiin uumamaan amma abbaan keenya lafa qotu abbaan keenya horii horsiisu baratee miti. Dandeettiin uumamaa isaa gabbifatee fertilizer godhee dikee horii lafatti naqee kan biddeen furdaa nyaatuu fi baadiyyaa taa'ee lafa qotu kan rakkatuyyuu meeqa jira. Jireenya keessan guddisuu dandeessanii jennaan hafuura keessan gubbatti hojjettanii jennaan har'umaa kaatee nama haaraa ta'uu hin dandeessa. Nama si bukkeen har'umaa kaatee nama haaraa ta'uu dandeessa yaani. Kanaaf nama haaraa taatu immoo nama haaraa adeemu malee nama har'aa adeemu irraa miti. Wanti naaroonni lafa kanarra hin jiru. Ofa naaressa jetteenna addunyaa kanarra wanta naaressine tokkoyyuu hin jiru. You can to change your life. After that, you can to change life of others. Akka yeroo warra faranjootaa. Ilaa jijjiirama fiduu yoo barbaadde ofii keerratti jijjiirama fidee. Change your life first. Kanaaf iddoo kanatti Luqaas barumsa kana kan inni yeroo Yesuus Kiristoos barsiise duuka deemee kan inni barreesse akkamitidha fakkeenya kana barsiisa. Fakkeenyaan isaan barsiisa. Fakkeenya kana maaliif barsiisa jennaan lakkoofsa tokko amma sheekatanii dubbistaa jechuun mana maal jedhaa jarreen tokkotu aarsaa dhiyeessuu dhufaniidha. Aarsaa dhiyeessuu yeroo isaan dhufan Waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeessuu Waaqayyoodhaaf kennaa kennuu gaafa isaan dhufan aarsaa dhiyeessuu dhufan. Yeroo isaan aarsaa dhiyeessuu dhufan otoo isaan aarsaa isaanii kana gooftaa biraan hin gahin jedha namichi tokko qalee maal godhedha hin qalee aarsaa isaaniitiin dhiiga isaatti walitti bukeessee gatee. Dhaggeeffadhaa. Waaqayyo aarsaa dhiyeessuu dhufan. Waaqayyo aarsaa dhiyeessuu dhufan ijoollee kana akkamitti du'an oolchu. Isaan aarsaa kennu dhufan, isaan gadu dhufan, isaan bitamuu dhufan, isaan marfachuu dhufan. Otoo isaan Waaqayyo biraan hin gahin jidduutti qalee jedha aarsaa isaanii irratti walitti dabalee Waaqayyo dhaabatee ilaala. Maal warra aarsaa isaa dhiyeessuu dhufe kanaaf garaan Waaqayyoon gaddu. Akka garaan Waaqayyoo namaaf gaddu wanti godhu jira. Cal jedhee ilaala. Yeroo isaan qalamanii dhiiga isaanii aarsaa isaanii wal maku as deebi'ee Phexros wayina ka'e. Agartanii jedhee. Hamma yoona si waa jettu gaadha. Jarreen kuni cubbuu isaanii garmalee gaara ga'ee. Gidiraa isaanii garmalee gaara ga'ee. Kanaaf qalamanii jettanii wanti siin jedhe. Mee fakkeenya wayii isinitti maali? Namichi tokkotu jedhe. Kan dabarsiisaan jedhe jarreen kan eenyu akka ta'e.
Adureen ko ganama kana yeroo waaqa siilaatetti ija laadhuudha. Yeroo waaqa siilaate kanatti maal godhi ija laadhu. God found from you fruits. Ija sirraa barbaada waan yeroo siilaatame amma matti yeroo siilaatame jirta. Inni kan du'eera, inni kan cabeera, inni kan beela'eera, inni kan kufee namaa gad ta'eera sababa. Siif garuu yeroo siilaatame. God take time for you now. This is a great chance. You can to repent and perish. Qalbii didachuu dandeessi, obballeessuu dandeessi. Ati nama guddaa siif nama carraan siilaatame. Namichi tokkotu jedhe. Sirriitti. Namichi tokkotu lafa wayinii isaa irra iddoo wayiniidhaaf qophaa'e irra wayinii kun lafa wayinii achum gubbaa maal dhaabeedha harbuu dhaabeedha. For that fig tree there is a great chance to uprooting on vineyard place. Bakka wayiniin irra dhaabatu bakka wanti mi'aan irra dhaabatu carraa guddaa akka jedhu macaan qulqulluu warra barreeffataniif isin itti hundee raajota irratti maal ta'aniitu itti hundee raajota irratti biqiltaniitu hindi keessan hundeen keessan eenyuun jechuudha Yesuus jechuudha hundeen raajotaa boqonnaa 15 barka dubbistanii mana jedhe ani jirma wayinichaatee isin dameedhaan mukti harbuu suni eessa jirti lafa wayinii irra jirti. Lafa wayinii irra jirti dhaggeeffadha eenyumaaf gala yaawaa lafa wayinii irra jirti. Wayiniin sun saba Israa'el yoo dhaqanii dubbistanii wayiniin sun saba Israa'el. Sabni Israa'el maalitti fakkeeffamaa wayiniitti. Hundeen saba Israa'el eenyunni Iyesuus. Narra jirtu anarratti biqiltanii narra dhaabbattanii anatu simbaatee jira. Labicharra dhaabattanii lafa jechuun foon keenya kana itti dhalootaa kan lakkaatu Yesuus jechuudha. Narra dhaabattanii Yohaannis boqonnaa 15 keera anjirmicha isin dameedha natu simbaatee jira. Filoomiif zaahidamiin kanaatti nyaata qopheeffattan kanaatti isin nyaata nyaattan anadha. Garuu mukti harbuu sun otoon baadhu otoon irra teessu ija godhachuu diddee kanan ishii baadhuuf kanan ilma koo ergeef kanan Yesuus Kiristoos gad ergeef tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaalate kan jedhu kun harbuu fi mukti wayinii gargari. Muka harbuu kan jennu kun abbootii itti abbootii irraa kan dhufan qoomoo Israa'el 12 bakka bu'a. Abbootii Hosea boqonnaa 9 yoo dubbistan ani Israa'eliin akka nama muka wayinii lama gammoojjii keessaa argatettan Israa'eliin argadhe jedha. Israa'eliin nan argadhe jechuun maal jechuudha? Israa'el kaleessa waaqa harkaa badee waggaa 400 akka garbummaatti kufee akka mootii Gibsiif yeroo sagatu mootii Gibsiif yeroo hojjetu biyya lafaatti kabadayu. Mukti wayinii jechuun maal jechuudha jedhe saba Israa'el. Mukti harbuu immoo eenyu bakka bu'an jedhe abbootii. Attanii yoo dubbistan boqonnaa 9 Hosea akka nama muka harbuu argatuuttan abbootii argadhe. Abbootii warri jedhaman Israa'eloonni 12 qoomoo 12 tokko isaanii Yoobelii kaasee amma Biiniyaamitti warri jiran hundi isaanii abbootii Israa'el qoomoo Israa'elidha. Isaan kun akka mukti harbuu yeroo jalqabaatiif ija godhatu warra muka jalqabaatiif Gibsitti kan bu'anii qoomoo isaaniif abbaa warra ta'anidha. Mukti wayinii eenyuun ni jenne saba Israa'el hunduma. Mukti harbuu eenyuun ni jenne qoomoo Israa'el keessa 12 warra mataa Roobel, Yihuudaa, Niftaalem, Gaad, Yisaakor isaan kana hunda isaanii Efreem fa'a Minaasee fa'a isaan kana abbootii laayidha. Abbootii kanarraa muka harbuu kana ni jennuun abbootii kanarraa maal barbaade ija jechuun saba isaanii gaarummaa akka barsiisan abbaa lakkaleen saayikiloojiin ati ijoolleedhaa fi mana barumsaa isa jalqabaatee ati ofii ijoollee ishiitiif mana barumsaa isa jalqabaateedha. Dhaggeeffatu sittanii
wanta nati kaleessa ganama gooftaa tamante paasterii wangeelaawin kaleessa gooftaa si amansiisee yuunivarsiitii isa jalqabaa tiyooloojii isa jalqabaa akkatti seera waaqayyoon bultu akkatti seera waaqayyoon sodaattu kolleechi godhudha. Garuu akka abbaan kee maal akka ta'e maal akka si barsiisee adda baafadhu. Amma namoonni baay'ee yeroo macaafa qulqulluutti himnu akka waan macaafa qulqulluu gubbaan jirre akka waan nuti soomnee beeksifnu itti fakkaatu. Kaleessa baranii waan hin dhumne qancaranii gadameessaa dhabitti deemuun immoo hin ulfaata. Kanaafidha Niqoodimoos namni olii kennamuufidha yoo baate hin danda'amu. Ganaa namni tokko garaa haadha isaa gadhatuudhaan namni erga qancaree guddatee amma koo ga'e gadameessaa haadha isaatti deebi'amu akkamitti ganaa ilaaga akkana jedha. Akka nama gammoojjii keessatti wija wayyaa argateettan maal gadhee Israa'el gammoojjii jechuun sana jennee garbummaa waggaa 430 isa iddoo waan hin jirre biyyi waan ni keessa hin jirre manni waan ni keessa hin jirre gaa'inni waan ni keessa hin jirre damoosni waan ni keessa hin jirre gammoojjiidha. Jireenyi gammoojjii ulfaata. Jireenyi gammoojjii nagaan qabu. Hoteelli waaqayyo keessa hin jirre gammoojjiidha. Kiisiin waaqayyo keessa hin jirre gammoojjiidha. Har'a garuu achiisee haa baasu waaqayyo. Kana booddee waaqayyo Musee dhaqii sabni kun naa tajaajiluuti naa gadhiisi jedhi eebba isaatti galchaadhe rooba hatiifaaniya akka jedhu abbaa ta'e waaqayyo irra keessa ibsitan hima nama wajjin karaa jalqabu qabade waaqayyo. Iyyitu waaqayyo wajjin karaa jalqaba jiraanii amma kaasa jiraanii waaqayyo jiraanii si wajjin karaa jalqaba jiraanii namni tokko iyya ani milkaa'ee haa jedhu maal jennaan waaqayyo irra si faana karaa jalqaba maal jennaan guyyaa kun guyyaatti waaqayyo si argatu siidha akka keessamu si deebisaa arra jalqabu tokko wajjin karaa jalqaba waaqayyo nanam jennee sabaa koo jedhe rakkinatti baay'isee beelatti baay'isee atuuccaa waggaa amma kanatti baay'isee maaloo nu tulfaana jennaan bakka sabni kun haa gala jedhe nama si bukkeen ingaltaadhaani ingaltamoo gangalattaadhaani baay'een akka nama gammoojjii keessa wayinii argateettan saba koo argadhe jechuun sabni koo qalbii jijjiirrate sabni koo maaloo gubanne nu baase jennaan iyya saba koo na bira ga'e rakkina keessa galchee jedhe saba koo akkuma namni muka wayii waan garaagaraa maashinii galchee waan haaraa baasu jedhe waaqayyo sabni koo rakkina keessa galee durallee abduuf hin jilbeeffannu abduu Yoosef hin bitannu jedhani hamma garuu sabni koo harka laateera. Kanaaf iyyuu Musee dhaqee achii baasi jedhe harka qabisi deebisa nama waaqayyo ta'ee dubbadha laftatti jirtu waaqayyo taate ta'ee ta'e waaqayyo buteessi haa baasu. Harka nama waaqayyo buteessi haa baasu. Nama si bukkee buteessi haa baasu dhaani. Haala jirtu keessaa dhaani. Waaqayyo jedhaani. Buteessi haa baasu dhaani. Yeroo laatee waggaa 430 yeroo laatuufi sabni Israa'el maal godhe ija laate. Israa'eloonni maal laatanii jedhe ija laate. Kaleessa akka isaan biyya Gibxitti gabbu'an kan godhe maal ija dhaban abduuf hin bitamnuudhaan abduuf hin jiraannuudhaan mucaan nu gadi nu bushaa mucaan nu gadi nu jilbeeffadha hin sagaluudhaan kana booddee hin faddaadha nyaattu nyaatta malee laga Gibxitti gaafsaa galu gaaf rakkinni tammaatu waayyoo yaa jedhanii abduu Yoosef ija laatan. Kana booddee kan gadi bu'e eenyuun obbolaa Yoosef kan naqachi keessatti cafa baay'ee eenyuun obbolaa Yoosef isaan nyaata kan laatee eenyuun Yoosef isa isaan kaleessa hin bitamnuuf jedhamni sanatu buddeen ta'e isa isaan hin bitamnuuf jedhamtu jireenya ta'e kana booddee siisaa ganna jennaan bakka nan baasanii waaqayyo guyyaan kee haadhuun si deebisa maqaa waaqa si deebisa ati waaqaaf taanaan arra waaqa si haa baasu nama si bukkeen ameen jechaa jiranii kan keessii gadila nan baay'eedha waaqa jedhe bakka Musee gadi bu'i saba koo achiin haa baasu sabni koo kana booddee waldaa tolaa deemu hamchuun tolaa deemu waaqeffannaa tolaa deemu hinbeelaa galagalu misani liqaqachoo amma kana booddee sabni koo rakkoo wajjin haasa'u saba kootiin na dubbata dhaqeen mootiin taasa lola gurguddaa karaa beelaa karaa dhiphuu karaa baay'ina hojii sabni koo ittiin lolamaa ture kana booddee injiraanii fuudhee takkii fuudhee raacha fuudhee mootichaan lola sabba rakkinni saba koo geere waaqayyo sittani maraajii raaja har'aa kaasee akkasii dhaggedoo ta'in bukkaa waaqayyo jedha ana wajjin jedha karaa jalqabadha abbaan ta'e akkamitti ol kaasati waaqayyo karaa na fana jalqabeedha Israa'eelota ammaan jedhe kaabaa jedhe amma Israa'eelummaa jalqabuufi deemsa jalqabuufi haleluuyaa waaqni Israa'eloonni biyya Gibxii keessa gara biyya Kana'aan biyya gaddaa keessa bara biyya gammachuu biyya qotanii kasaaran keessa gara milkaa'inaa biyya shunkurtii nyaachuu keessa gara biyya wayinii damma nyaachuu turuudha biyya haalin turuudha sideebbi
isa maqaa waaqayyo sana ni beetin. Ana tarkaa minki tokko dhee bottaa jalqabu.